Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'atul khair. Jama'atul khair ya ayyuhan nas ya biyyayyo. Assalamu alaikum. Soomanni akkam gaggeeffanne Rabbi nurraa geebulu. Warra amatu yeroodhaan akka akkatti waggaan deddeebi'ee soomana Rabbi nu haa godhu. Hotu hotu mi'arra waan xiqqoo takkaan sii qabadhee dhufe. Garuu isin xiqqoo miti malee. Guddoo yoo hojii garuu hin dhageeffattan gartee sagalee yookiin viidiyoo dheeraa xiqqoo wanni beektanii garuu isinitti hin dheeressu. Obboleettii obboleessa koo har'a ilmi namaa hudoo waan jedhan tokko gartee waan sab lallaafta. Laakiin wuduunni waan sab laafti. Har'a gariin namaa jarjareetuma sagaraa seenee bishaan finna naqeetuma jeetuma ori'u malee tartiibaa wadda'atee hedduu namni akkas godhu jechuudha. Mee tartiibaanii wuduu kana si garsiisaa na hordofi. Laali mee sagalee hin tursiifatin obsaan xiqqoo dhaggeeffadhu. Xiqqoo sabriin dhaggeeffadhu baarakallaa fiik. Obboleettii obboleessa koo wuduuni kun daruuriidha. Dirqama wuduuni obboleeyya keenya. Laala akkama isin gartee akkanuma jennee bira kun kanaa miti. Kanaaf sheetichi gaadhiiroo jaarsii maal asii godha jeenaa gaa namuutu gabana boodaa kana khayrii gaa qilleensa maraan deeffachuu jira rabbii qalbii namaa arga. Akka nu gartaniif miti. Utuu kun gurraachuma kana. Ammoo mataa firaa hin haadhe malee. Immoo inni ganaa shabaaba shabaaba. Yalla. Khottu mee khottu khottu khottu. Hoos dabriin mee khottu akka wudaa wudaa ni beeynaa. Waa idilee ni beeynaa oduu duran ta'in mee siin gadi kana hordofi mee. Dhagee obboleeyyan keenya. Akkaataan wuduu akka saddeeti. Kumni kun shan kunis sadiimi akka saddeeti jechuudha. Tokkoffaa duraa irratti niyyaa kee qopheeffattee sagaraa seentee sirri qulqulleeffattee gabbaata jechuudha. Sagaraa midhaanii haa taatu, sagaraa bishaanii haa taatu. Sirri qulqulleeffattee gabbaata. Hanga gartee naannawaa sunirraa shorofkaan takka hin argamne takkatti laaltee jechuudha. Maaliif jennaan obboleeyyan keenya irra guddaan namaa haajaa sagaraa baheetuma bishaan finnagee biraa deema dhugaa dubbanne. Laakiin nabiin kiyya alayhi salaatu wassalaami sagalee takkaan dhagee jee ta qabrii keessaa iyyitu. Maal jennaan gaafatamnaani bowlii yookiin ficcaan sagaraa nama ofirraa hin qulqulleessini jedhe. Tana gabroota keenya sagaraa keessa sirriitti ofirraa qulqulleessa. Tokkoffaa irratti garii namaa finnan dhaqeetuma harka isaa guji deeme saabunaan dhiqata. Bakka ittiin sirri qulqulleeffachuu qabu bakka sagaraati. Takka jee. Lammaffaa amma ani gadiin taa'u du'aa taa'e miti. Kunoo bishaan kana jechuudha. Iddoo wuduun eegalleen bismillah jedha. Na hordofi gabritti rabbi salaata wanni kun rabbi nurraa haa qeebalu. Salaanni kun ammaas obboleeyyan keenya. Mee nama gadi ilaala. Iddoo salaatuu shishaa dhuga. Iddoo salaatuu zinaa godha. Iddoo salaatuuti haa farshoo dhuga. Iddoo salaatuu nama hamata. Iddoo salaatuu muuziqaa dhaggeeffata. La. Rabbiin akka jedhu Quraana keessatti inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar obboleeyyan rabbi. Salaanni qeebalamaa ta'e hijaara namaa ta'a girdoo gidaara jechuudha. Farshoorraa si dhoorka, zinaarraa si dhoorka, nama hamachuurraa, hijibuurraa, haa muuziqaa dhaggeeffachuurraa waan hin taanerraa salaanni hijaara si ta'a haqiiqaa dubbanne si. Inna salaata haa tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Girdoo si ta'a hijaara jechuudha. Hogguu ati kanuma salaattu, muuziqaa numa dhaggeeffattu, shishaa numa dhuugdu, sigaaraa numa aarsitu, nama numa hamattu, numa kijibdu, amaanaa numa balleessitu, haa salaata kee rakkina qabaa beekadhu, if qoradhu. Dhageemma karaa wudu'aa sii deebi'a. Haya amma bismillaan jedha tokkoffaa irratti. Eegaan hammaama irraa bahee boodaa beekadhaa qaba. Bismillah. Hayyee bishaanii kan iziraaf ni laala. Takka ja'a. Lama. Kana kubbeen keessan naqee laala. Lama. Sadi. Laala. Sadiimi. Takkallee guutullee lamallee guutullee waan qabu laakiin irra afdalli sadi jechuudha. Yoo bishaan kana ta'uu baatee bishaan gartee akka biyya gurguddattee tana gartee bishaan mana sagaraa ta'ees bishaan xixiqqeessitee goota beekun akkanuma taraasa sadii goota. Haya amma laa taraa amma karaa afaaniiti. Bishaan asin naqattee sana cigad irratti hamma tokko afaanitti hamma tokkos bishaan funyaanitti jechuudha. Bishaanuma kana laal laal namni sirriitti laal. Taakka jee. Laakiin yoo soomana qabaatte hedduu funyaan keessa ol hin gootu jechuudha. Waan laaga si kuta. Illee dubbii waliin baraadha. Takkaa miti lama. Waliigallee lama jechuun malee hin gayye. Eeglaal. Hayyee. Amma tokko afaanii hammi tokkos funyaanii jechuudha. Haa walii galu sirriitti. Hayyee. Maal jennee ma taraa duraa hammaama seenna. Gatteenyee bismillah jenna. Sadaffaa sanacha dhiinna. Afuraffaa funyaaniif afaanitti ol na'inna. Hayyee. Shanaffaa fuula jechuudha. Warri areeda qabdan wasanni fuulaa laalaa bakka rifeensatti dhaabbata addarra adda biraa fi ila areeda. Warri areeda qabdan laala. Akkana keessa nan eegdan obboleeyyan keenya. Akkanumatti hanquma fuulaa fudhatanii deemuun hin ta'u. Eegilaa. Eegaltee wasanni fuulaa adda gubbaa bakka rifeensi dhaabbatu irraa ilaa hanqa lafee areedaatti. Labbatti immoo gurra lamaanitti laala obboleeyyan keenya. Laala. Artirraa akkasin laala. Akkanumatti deemuun ta'u jechuudha. Taraa sadiin godheemi sadaffaan kun hojii. Sadaffaan kun hojii jechuudha. Haya. Taan ammoo ciqilee harka mirgaati. Taanaan ni cabsita akka bishaan keessa seenu. Ol dheereeffadhu asii ol kutu sii gaariidha. Sitti hin dheeressu mayi. Akka jii. Walii gallee laamaami sadaffaa jechuudha. No. Haya habitaati. No. Walii galee takka. Lama. No. Hayyee sadaffaa jechuudha. Oh no la. Haasii ol kutu. Bakka tanaa ni cabsita. Akkasin laa. Haya amma karaa mataati. Asmillaa warri mataa kan hedduu dogongoraa jira. Mataan godhuu deemee fi gurra waliin. Eeg bishaan laa. Akkas godheemi. Adda gubbaa bakka rifeensitti dhaabbatu irraa kaasee harka guutuu jechuudha. Sana jabanee. Akkasi qaarsee as deebisa. Adda gubbattiin as deebisa. Gurraan agadha. Hoggu takka khalaas hin jiru jechuudha wanni biraa. Waahid marra walii gallee malee akka gartee uummata dur akkana goggodhi akkana laa yeroo takka bicha jechuudha. Khalaas amma karaa miilaa deebiin. Karaa miilaa deebiin lakkisa. Amma karaa miilaa deebina laala. Miila kanaas dura qubbeen kana keessa laala. Qabalaa bishaan qubbeen keessa. Haya koomee ol dabarsa haasii dheeraatu sii gaariidha. Mana Hayyee ammaas miila bitaati. Akkana laa qubbeen kana keessa dura laala. Bishaan haa seenu laala bishaan. Mana laa. Akkanaa jechuun balayyee keenya akkaataan wudu'aa. Walii galee akkaataan wudu'aa akkana jechuudha. Achi booda لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. من جد أكن هجو ودني كان ترتيبا ديمو قبل إن شاء الله ما سيدو براتي صلاة اللي سنين قسيسة صلاة ترتيب قبل يمكن أكنو مناجها أكن هجو نتو Salaanis jalqaba irraa ilaa hanga zikrii isiniin garsiisa bifaan duraallee dhageessan bifaan isiniin garsiisa. Nama salaanni isaa irraa qeebalamee hijaara tahee fi waa hamtuu irraa hunda tiisee borullee itti fayyadamu rabbi nu haa godhu. Salaamu alaikum warahmatullah.